Abbaa Muusarraa Seedee Sallaa Jibban Sirraa Fageessoo. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ayyo nabiyyaa isaan ni jeehaa yaa abbaa Muusaa jeene dhugumatti kennamtee sagalee kennamtee hayyee sagalee gaammaa bareedduu kennamte sagalee bareedduu Aalii Daawud irraa kennamte sagaleewwan bareedduu taate Aalii Daawudii sagaleewwan bareedduu taate Aalii Daawud irraa taate san kennamtee jirta yaa abbaa Muusaa. Gandi Daawud sagalee bareedduu qaba. Ee sawtan hasanan bilqiraati jechuu ka sawti Daawuda nafsahu bihaa. Nabi Daawuduma baana Aalii Daawud oggaa obbo Daawud jechuma isaati dubbiin. Obbo Daawud akka jansan. Abbaa cabsii abbaa giddii akkama gandi jimmaa jiru san. Abbaa maarree isuma sani beeku. Aya. Ee sawtan hasanan bilqiraati jechuudha. فآل مقحمة زايدة جنسا لأنه لم يذكر أن أحدا من آل داود أوتي من حسن الصوت. Firri نبي داود sagalee bareedduu qaba jechuun hin dubbatan. ما أوتي داود jechu والمزامير جمع مزمار. Sagalee toltuu jechu بكسر الميم الآلة المعروفة meeshaa beekamtu أطلق اسمها على الصوت irratti dubbatame للمشابهة fakkaatuudhaaf jecha jechuudha. وقد كان داود عليه الصلاة والسلام فيما رواه ابن عباس يقرأ الزبور قرأ ب70 لحنا. Lugaa torban qara akkaataa torba jechuudha. Akkaataa 70. ويقرأ قراءة يطرب منها المحموم. وإذا أراد أن يبقى نفسه لم تبقى دابة في بر ولا بحر. Lafa deemtuun takka bahar keessa jirtu hoggaa boo'uu fedhes hin haftu إلا أنصتت له isaa calliftee واستمعت dhaggeeffattee وبكت boochu malee jee yoo hadiisni sahiihatoo taate. وعند مسلم أنه صلى الله عليه وسلم قال لأبي موسى لو رأيتني وأنا أسمع قراءتك البارحة osoo na garte yaaboo naasi dhaggeeffataa jiru ega jeen nabiin Abii Muusadhaan ega hoggaa qaraatii ati qaraatu san si dhaggeeffatu jiru san osoo na dhageesse. زاد أبو يعلى فقال أما أني لو علمت بمكانك لحبرته لك تحبيرا. Ee silaa qajeelati si bareeche osoo na dhaggeeffatu jiraatu kan keessi beeke inumaa yoomin bareechee sagalee ajaa'iba irratti bareechee oofawu. Ee حسنته تحبيرا لأنه قتل ما قتل مثلها وما بلغ حد استطاعته haga dandeettii bareechuu san inuu meeshaatti gadi hin baafne jechuu qaceelee haa meeshaa rabbiin bareechuuf sagaleedha nama tokko tokkoof kennaa ati haga dandeessu bareechuma qabda jechuudha agarsiisa. عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. Abdullahi ilma Amr irraan si odeessallaa jibban sallama irraa fageessiyaa ni jedheegaa abbaan koo na fuusisee intala takka na fuusisee boo bareedduu tataatee jeeyyaa hayyee Amr ibn al-Aas jaa هي أم محمد بنت محمد بنت معت ابن جزين الزبيدية كان إيه كمان ابن سعد أم محمد بنت محمعة تجان محمعة هذا محمد آية intala sana fuusisee Amr ibn al-Aas ذات حسب tasaahiba gosa guddoo taate aye فكان يتعاهد شرف بالآباء abbootii isaaniitiin caalmaa qabatu حسب jechuun ونسبة الإنكاح إلى أبيtti hirkisuun لعله لإشارته jechuu عليه في زواجها isii fuudhuu keessatti isii san fuudhu jedhani akeekeef أو لقيام عنه. Ee bisadaaqihaa maarii irraa kafale takkaa'u. Qultu la'allahu bishughlihi fil ibaadati jechuudha kaana mu'ridan ani zawji zawaaj li'aafatin laa li'aafatin bihi dhukkuba qabaatee osoo hin ta'in takkaa'u gurbaan fuudharraa hin qabu jazbaaf ilmiiti ilmuman qaraa ja'a ee giddiin qabee abbaan itti fuudhe jechuudha. Ee booda mucaa ilmoon takka asirraa haftu jee. Ee ni dhaqqabda qaraatis. Naa sirraa tajaajila. Ati wajjuma rafuu qofa dalagi jee. Na fuusiseeya. Haayya akkas inni feetaami. Odoo akkasii si fuusisani. Haaya. Wacii hunda sin gaafatin niyyoone. Naatu itti kenna. Atuu sitti hin kenna. Yoo siin jedhan bilaash akkasii san ni feeta. Haa ni jirre malee. Ni maal jetta? فكان يتعاهد Hatotto'atu ta'e ayee. أمته Jaartii gaama ilma isaa hatotto'atu ta'e jaartii ilmaa kana hoggaatti fuudhan akkanumatti hin dhiisan jechuudha. Ni totto'atta boo gurbaan kun akkamii waa sossoo'aa si quba qabaa. Ee zawjata ibnihi qaala fil mukhtaari jechuudha kanna sheehu satarahu wa saanahu ani shamsi jechu wa baabuhu raddun radduu aknahu fi nafsihi asarrahu آية وقال جت أبو زيد كنه وأكنه بمعنى ستره في الكن وفي النفس جت جميعا لبوي في خيسة أخويسيا وكنت بالفتح امرأة لابن امرأة لابن جارتي المات وجمعها جت وجمعها كائن انت ويسألها Isiin gaafata duuba من بعلها jaarsa isirraa gaafata تقول an ba'lihaa bishaani ba'lihaa haala jaarsa isirraa qorata haalli jaarsaa akkami boo gurbaan akkam jijjiira silaa تقول abbaa intala jalatti gurbaa jalatti intala eeguu qaba jechuudha. Ee jaartii ilmaa abbaan totto'atu qaba. Ayya akkanumatti itti fuudhee jee'usuu osoo hin taane totto'atu qaba. Haga gandi kun jajjabaatu. تقول Fataquulu ni jetti fil jawaabi deebisaa keessatti من الرجل gurbaan wayi waa tolee min rajulin من رجل gama gurbaati wayi waa tolee wayi waa tolee gurbaan wayi waa tolee gama gurbaati. لم يقع لنا Han dhaabbatin gammaan tana duuba lam yataa lanaa jechuudha. Lam yataa kan dhaabbatinii firaashan lanaa jechuudha dubbiini. فراشا لنا Firaashan gama firaasharra kan dhaabbatin lanaa firaashni sun kanuu ta'eya. Kaa'inan lanaa jechuu taqdiima fi taakhiira dubbiini. Ayya firaasha nuu ta'erra kan dhaabbatin gurbaan takkaa firaasha nuti jiru irratti ol hin baane kuunoo xarafa rafaa. Kophaa galee mana kophaa galaa. Ee nyaata dhugaatiin numa jirra malee waa nu quban qabu boo jechuu gaa dubbiin. ولم يفتش لنا لم يداجعنا حتى يطع لنا فراشا جناني. Kan wajjin ciisinii kan wajjin rafiniiti way waa tolee jette boo. ولم يفتش gaammaan tana duuba. ولم يفتش لنا Ayyee kan gaammaan tana hin saaqini. Kana fallanaa jechuudha taate. Dirbee nuuf taate kan irraa takkaa ol hin saaqini. Aboo namaa tasii ol jira jee halitti ol hin gorin jechu boo. Ayya dirbee nuuf taate kan irraa takkaa ol saaqee aboo takkaa nutti hin gorin gaa. Way waa tolee naan jiin boo. Haa dirbee nuuf ta'e jechuun mun ateenaahu. إذ أتيناه Yeroo isatti dhufne eega isatti dhufne irraa qabnee eega isatti dhufne irraa qabnee katakkaa dirbee nuuf taate hin saaqinii nurraa hin banii jennaani kan hin barbaaddate kan hin barbaadiyyoo jennes haaya ee namaat as duuba jira boo jarana maaliif jirtan jee fageeraa tana ol seennu jechuu takkaa'u ee huccuuchi isaaniirraa kan saaqne jechuu. Aboo gurbaan ajaa'ibaati. Gurbaa gaariidha qabna jetteen doo. لما قال ذلك Gama gurbaati yoo waa tolee. Haliin saaqin jechuudha. Kan afan lanaa jirtee nuuf taate kan irraan saaqin. Takkaa'u kan hin barbaadinii kan hin barbaadin jennaan gama gurbaan barbaadiniiti. Wayyaa tolee jirtee nuuf taate kan irraa saaquu hin barbaadin jennaan wayyaa tolee jettee ateenii ateenaa eega isatti dhufnee jechuudha. Takkumaatu salaamtaan hin jeen beeku gurbaan. Falammaa qaala. ما قال ذلك عليه. Ayyee, ogguma dheerate sun gaammaan tana isarra jeeyya alayhi amrirra ogguma dheerate. ذكر ذلك. Sanni dubbate ayi amrii taayisii wayyanuma jaan, taayisii wayyanuma jaan, abbaan dhaga'uu dide. Gurbaan bakka dhaga'uu didetti ayyee egaa qooyxe jee amma na diindeebo ajaja kiyyeega dhaga'uu dide jee haa. Falammaa qaala zaalika jechuudha, isii tuquu dhabuun sun ogguma dheerate. ذكر ذلك للنبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. نبيتي نبوسني. فقال. نجدوبا أبيه إنسان نكوت نكون نجيا غربا سنين نكوت عبد الله سنين نكوت آي إساتين لفيا. بعد بعد. إيه سنبودا إساتين كنا رسولا كنا. فقال. نجدوبا كيف تصوم إني أكملت صومنتا. فقلت. نجدوبا كل يوم. ليوم. Cufa guyyaatiin soomana yaa'ee. قال. Nijeeyaa. كيف تختم؟ Akkamitti bitta jeeyaa. قلت. Ayyee, qur'aana akkamitti fitta, qur'aana akkamitti akka fitta jee na gaafate yaa'ee. Nijeeni kulla leeylatin. ليلة. Cufa halkaniititti fita, halkan irraa qur'aana numan kattamaa. قال. Halkan tokkotti kattamaa qaala nijee doo salaatu leeylii dheeraatti salaata takkaaf qur'aana karaa jecha halkan irra. Soomanii duubanii kulli shahrin. كل شهر. Cufa baatirraa soomanii. ثلاثة. Guyyaa 3 soomanii. واقرأ. وقرأ القرآن، قرآن قرأ في كل شهر قرآن ختمي باتت ختمي باتت ختمي قرآن هاي أكات سومنا خيسا باتت ختمي جرتو خانا يچو آية باتر را قرآن فتية أتم لفظ ما قرأ دندسا باتر را ختي صلاة ديسي ها مسكينة والله تلس يچو آية. قلت. من جيا. أطيق. من أطيق دندا. أكثر من ذلك. Sanirra hedduudhaan dandaa jeeni. قال. Ije nabiini. ثلاثة أيام. Soomana guyyaa 3 soomani jeeyya. جمعة. Hayyee, torbaan keessatti, torbaan keessa minal jumcaatti torbaan irraa guyyaa 3 torbaan keessa asii ta'uu yaa'ee. قلت. Ni jeeyyaaboo. أطيق. Nin dandaa duuba. أكثر من هذا. Kanarrallee nin dandaa irra hedduudha. قال. Ije duuba. أفطر يومين. Guyyaa 2 soomana furii yaa'ee. وصم يوما. Guyyaa gaamma tokko soomanii akkas taatu. قلت. Ni jeeyyaa. أطيق. Nin danda'a malleedha. أكثر من ذلك. Kanarra hedduun hin danda'a duuba. قال. Ije nabiini. صم. Soomanii. أفضل الصوم. Irra caalaa soomanaa soomanii. صوم داود. Soomana nabi Daawud soomanii yaa'ee. صيام يوم. Soomana guyyaa tokkootiif soomana guyyaa tokko soomanee. وإفطار يوم. Furiinsa guyyaa tokkooti yaa'ee. Guyyaa tokko soomanee guyyaa tokko furuu, guyyaa tokko soomanee guyyaa tokko furuu san dalagii jeen. وقرأ. Qara duuba. كل سبيل. Hayyee, kattanni quraana fixii jeeyyaa. Cufa torbaanii. ليالي. Halkan 7 keessatti. مرة. Taruma takka fixii, torbaanitti buusi, torbaanitti buusi quraana yaa'ee. Torbaanuma buusii jeen. Faleeytanii. ليتني. Wayyaa lubbuutiyyaa, sheenaa lubbuutiyyaa jettaani. Waygaabbii lubbuutiyyaa xiyyaawoo qabiltu. عدلت. Qeebaluuf hin gaabba jeeyyaa. ستر رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Laaffisuu rasuulaa san qeebaluuf hin gaabba osoon ta'inni jee san qeebalee maaluman qaba yaa'ii. وذاك. Eeyyee yaaboo, baatitti fixiisanii osoon qabadhee ta baatii san osoon qabadhee maaluman qaba. وذاك sun duuba أني كبرت. أني كبرت. Wanni sheenayeefi. Anaatu manguddoome, anaatu manguddoome yaaboo. Nin dulloome, nin dulloome, nin guddadhe jechuun nin dulloome. Nama guddaadhan ta'e yaaboo, dacuuftu nin laafe yaa'ee. Nin laafe, nin laafe, nan gurguddoome ni laafa. Humnitis dardarummaa tun ni hafti. Wadacuuftu yaaboo, ati immoo gaafa manguddoome ni baata godhatta. Haalaan agartee dubbiin. Haayya. Fakkaana ni ta'e, fakkaana. Qaalan raawii jenne gaa. Raawiin isarraa odeessu ni je'e. Fakkaana ni ta'e. Abdullaahi kuni yaqra'u ka qara'u ta'e alaa ba'di ahlii. Garii warra isarratti, ijoollee isaatii fi maatii warra isarratti. Quraana guyyaa naa dhaggeeffadhaa je'eeni. Akkasitti afarsee khattamu kuni quraanni nama jalaa galuu keessatti. Eeyyee, gizee takka quraanni irraa taa'uun ta'u yaa ooyi. Alaa ba'di ahlii irratti as-sub'a. Subu'a jechuun quraana bakka torba keenya waan bakka takkaa. Min al-qur'aani. Quraana irraa gaammaan tana subu'aa kana. Eeyyee, kani gaammaan tana duuba qara'uun ta'e. Ka qara'u ta'e garii warra irratti subu'aa ka qara'u ta'e min al-qur'aan irraa. Guyyaa keessatti yaa'ii. Guyyaa naa dhaggeeffadhaa ja'ani akka halkan hin qaqqaxaane akka dha'u godheef irraa achi oof. Guyyaa irratti hordofata. Naa dhaggeeffadhaa irran jiraa fi irran jiru. Aayya. Walladii yaqra'uhu yuriidu an yaqra'u jechuu kana min isaa ee billeyli baana. Walladii halkan edanaa dhaabbatuu ni deemu san garte. San baana walladii yaqra'uhu ka inni qara'u sanii ka isa qara'u san fida duuba. Eeyyee, ayyaqra'uu kanatti billeyli halkan ka qara'uu deemu san baana jechu. Yaani isa ni fida. Ni fidata gama finnaari guyyaa keessatti irra fidata gaa maatii irra fidata jechu. Akka irra salphaa ta'uuf jecha isarratti quraanni halkan keessa akka isaa laaffatuuf jecha jeeyyaa. Hayyee, hoggaa fedhe duuba jabaachuu hoggaa fedhe, jabaatu hogguu fedhe ni fura guyyoowwan hedduudha fura, guyyoowwan hedduudha firoo nyaate nyaate nyaateet itti deebi'a. Wa ahsaa ni lakkaawwata, ni lakkaawwata qadaa baasuudhaaf. Wasaama mislahunna haga guyyaa nyaatee san ni soomana yaa'ii. Gaari guyyaa tokko soomana guyyaa tokko hafuru san baana beeka. Walit dhaabee hoggaa lallaaffate. Ee, soomanni kun si laaffisa. Wanni jaartichi laaluu dhabeefu tarii fi beeka hogga duraa. Haaya, wanni inni kan nyaatu hundi fedhiidhatti fedhiin sila akkasi maraachitu sun soomana kana daaraa taate humaan jiran. Soomana soomani jechuun amma namni dardaraa soomani jechuun dardarummaa hammaatti. Walit dhaabituma dhukkee irraa kaasi jechuu bar soomana. Guyyaa tokko lama soomantee soomanni narraa gadi hin cabsine akkamii daranuu natti uwwisee san ofumarraa dhiifte. Walit dhaabdee taatee inni dhukkee sirraa kaasu dardarummaa tana ni dhabamsiisa soomante jechuudha. Aayya. وإذا أراد hogguu fedhe أن يتقوى jabaatu hogguu fedhe أفطر أياما guyyoowwan hedduu soomana fureeti أحصى lakkaawwata, ni lakkaawwata وصام مثلهن fakkaataa isiisanni soomanaa كراهية أن يترك شيئا jibbuudhaaf jecha أن يترك gaama lakkisuu yaa wahii tokko duuba waan duraan rasuulli irra quba qabu san أن يترك شيئا فارق النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. أن يترك lakkisuu jettaani wahii gargar ba'e nabiyyichaan gargar ba'e isarratti waan nabiyyichaan isarratti gargar ba'e san akkaataa nabiyyichi itti quba qabu san duubaa jirjiiru jibbannaaf jecha guyyaawwan hedduu nyaatee itti deebi'ee qadaa baasa akka kana dalagaa dallaa hedduu booda gaama dhaamsa isaa san hedduu gaa. Baatii keessa guyyuma sadeen sana osoo qabadhee maaliin qabaadha amma? Soomana irrattis salaata irrattis naa dhaggeeffadhaadha bar dubbiin. Hanqinni isatti argame jechuun lachuu irrattu.